One of my non-Muslim friends has asked me, all religions are superstitious and false. The truth lies in science, which is constantly developing. Religion says powerful. Gafitti aan Tu'aarif Ansaariitu Uttar Pradesh India irraa gaafate. Hiriyyaan qiyyaqa Muslimaan tahin tokko amantiin hundi waan qabataman qabnee fi qijiba qofa. Dhugaan saayinsii keessa qofa jira. Saayinsiin ammoo itti fufiinsaan guddataa jira. Amantiin gooftaan humna qabeessa, rahmata qabeessa, gaariidhaa ja'a. Eega akkas ta'e daa'imman miliyoonaan lakkaa'aman maaf hongee qabbanaa fi sababoota birootiin miidhaman? Barreessaan beekamaan Raashiyaa kan Dostoyevskii jedhamu kitaaba isaa keessatti akka gaafatetti, gooftaan rahmata qabeessa eega ja'ame maaf isaaniif rahmata godhee uffata, nyaata, qubsumaa fi kanneen biroo isaaniif hin kennine? Maaf hiyyummaan, dalagaa dhabuun, nyaata gahaa dhabuunii fi dhibeen addunyaarratti babal'atte? Gooftaan yoo humna qabeessaa fi rahmata qabeessa ta'e, rakkoota inni dachirraa dhabamsiisee namoota hunda jireenya gammachuumaaf hin jiraachifnee jedhee na gaafate. Deebisaa, akka obboleessi nu himetti, hiriyaan isaa kan Musliiman ta'in tokko amantiin hundi warra waan hin jirretti amanuu fi kijiba. Saayinsiin ammoo kan hunda caaluu fi yeroo hunda guddataa jiruu jedheen. Awwaan namni sun je'e muraasaan waliifin gala. Amantiin hedduun warra waan hin jirretti amanuu fi kijiba. Garuu hundaa miti. Islaamummaan alhamdulillah dhugaarratti hundooyte. Saayinsii fi kitaabban amantii hedduu yoo wal bira qabdan, amantiileen hedduun qormaata kana ni kufan. Garuu saayinsii ammayyaa fi qura'aana osoo wal bira qabdanii, qura'aana keessaa aayaa takkaillee kan saayinsii mirkanaa'een walitti bu'u hin gartan. Qura'aana keessaa aayaalee 1,000 oltu jira. San keessaa 10,000 kanneen lakkaa'aman waa'ee saayinsii irraa dubbatan. Qura'aana keessa dhugaawwan saayinsii kan waggaa 1,400 dura dubbataman, kan amma reeftana saayinsiin waggaa 30 dura, waggaa 40 dura, waggaa 50 dura, waggaa 100 dura, waggaa 300 dura harkachuu danda'eetu jira. Qura'aanni waggaa 1,400 dura waa'ee dhugaawwan kanneenii akkamitti dubbatuu danda'a? Baayoloojiin, zooloojiin, ooshinoloojiin, imbiriyooloojiin, fayyaan, haayidiroolojiin qura'aana keessatti ibsamee jira. Wantoonni nuti dhihootana waggaa 50 dura, waggaa 100 dura, waggaa 200 dura beekuu dandeenyu kunniin kan akka marsaa bishaanii, wanni hundi bishaan irraa uumamuun, hawaan tun akkamitti karaa dhoohinsa guddaatiin akka uumamtee fi wantoonni 10,000 lakkaa'aman qura'aanaan ibsamanii jiran. Saayinsiin wantoota kanniin dhiheenya kana jechuunis waggaa 50 dura, waggaa 100 dura, waggaa 200 dura, waggaa 300 dura bira gahuu danda'e. Qura'aanni waan kanniin waggaa 1,400 dura ibse. Waan kana akkamitti ibsuu dandeessa? Aayaalee qura'aanaa 1,000 ol keessaa kanneen 10,000 lakkaa'aman waa'ee saayinsii dubbatan. Aayaan qura'aanaa tokkolleen kan saayinsii mirkanaa'een walitti bu'u hin jiru. Kanaafuu qura'aanaa fi saayinsiin wal dorgomsiisa yoo jette, alhamdulillah qura'aanni haalaan irra caalee argama. Akkuma gaafataan je'e saayinsiin guddachaa jira. Ammoo qabxiilee hedduu kan qura'aanni dubbatee saayinsiin hangammaa bira gahuu hin dandeenyetu jira. Wantoota qura'aanni dubbate kanneen saayinsiin dogongoran jenne. Waan qura'aanni dubbate kanaan saayinsii dogongoran jenne. Inuu jala deemee takka takkaan dhugoomsaa jira. Inshaa Allah if duratti saayinsiin wantoota hafanis bira gaheen mirkaneessa. Kanaafuu qura'aanni saayinsii haalaan caala. Garuu akkuma jette, saayinsii fi kitaabban amantii biroo yoo wal bira qabde, qura'aana malee kitaabban amantii hundi qormaata ni kufan. Kanaafuu qura'aanni kitaaba dhugaarratti hundaa'e. Qura'aanni kitaaba saayinsiitii miti. Inni kitaaba saayinsiiti. Kitaaba aayatootaati. Qura'aana keessa aayaalee 1,000 oltu jira. San keessaa 10,000 tahan waa'ee saayinsii dubbatan. Gara gaafii itti aantu haa dhufnu. Ijoolleen miliyoonaan lakkaa'aman maaliif beelaan du'an? Maaf addunyaa irratti dararaman? Namoonni maaliif mana jireenyaa dhaban? Namoonni maaliif dhukkubsatan? Maaliif dararamanii je'ee gaafate. Deebisaa gaafii tanaatiif rabbi qura'aana keessatti suuraa al-mulk suuraa 67 aayaa 2 allazii khalaqa al-mawta wal-hayaata inni isa hamii keessantu dalagaa gaarii hojjeta kan je'u laaluuf du'aa fi jireenya uume ja'a. Jireenya amma addunyaa tanarra jiraataa jirru kun qormaata aakhiraati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa gara dachii tanaa wanni ergeef, wanni gara dachii tanaa nu fideef qormaata aakhiraatiifi. Rabbi qura'aana keessatti suuraa al-baqraa suuraa 2 aayaa 155 irratti sodaa diinaa, beelaa fi horii fi namni isinirraa du'uudhaan ammallee midhaan isinirraa baduudhaan isin qormaanna warra obsa qabu gammachiisii ja'a. Kana jechuun rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilmi namaa hundi sodaa fi beelaan qabeenyi nama jalaa hir'achuu fi namni nama jalaa du'uun wanni hojjetanii walitti qabatan nama jalaa baduudhaan nu qormaata. Qormaata hedduuniin isin qormaata jechaa jira. Garuu warra qormaata sanirratti obse gammachiisii je'e. Akkumaan dubbadde
jireenya addunyaa tanaa jireenyatti aanuuf qormaata. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ilma namaa karaa garagaraatiin qormaata. Rabbiin qormaata garagaraa qaba. Waraqaan qormaataa tan nama hundaatuu garagara. Kanaafuu rabbiin ilma namaa karaa garagaraatiin qormaata. Garii qabeenyaan, garii fayyaan, garii hiyyummaan, garii dhibeen qormaata. Kanaafuu rabbi ilma namaa beelaan, sodaan, rakkoodhaan qormaatuun warri qormaatame kun rabbitti amanuu itti fufammoo ni dhiisan kan je'u ilaala. Maatii ijoollee harkaa fi miilan qabne harkataniitu jira. Ijoolleen sunniin qulqulluudha yookiin macsuuma. Garuu isaan qormaata abbaa fi haadhaati. Rabbi namoota garagaraa bifa adda addaatiin qormaata. Rabbi komattamoo, rabbitti dallantamoo moo amaneetiin jira, dhugoomseetiin jira jettee fudhatta. Kuni qormaata. Rabbi namoota garagaraa bifa adda addaatiin qormaatutti jira. Bakka takkattillee namni dachii tanarratti dararame azaaba seena je'ee nutti hin himne. Namoonni harka qalleeyyii ta'an qormaata hufanii jiraniis je'ee nutti hin himne. Inumaa dureessarra namni jannata seenuudhaaf carraa bal'aa qabu hiyyeessa. Kanaafuu rabbiin sabrii qabaachuu keenya laaluudhaaf nu qormaataa jira. Qormaata boodaas amantii nuti rabbii keenyarratti qabnu yoo jabaatee itti fufe inshaa Allah aakhirattis ni milkoyna. Haalli jiru kun qormaata waan ta'eef awaamni waan kana hubatuudhaaf ni rakkata. Sababni isaa waan rabbi uumetti waan hin amanneefi. Garuu mu'minni jireenyi dachii tanarratti dabarsaa jiru isatti aanuuf qormaata akka ta'e ni beeka. Nuti wanni asitti argamneef qormaata kana qoratamnee dabruudhaafi. Kanaafuu inshaa Allah yoo rabbiirratti iimaana qabaatte, yoo ajaja rabbii hordofte, waan qur'aanaa fi hadiisa sahihaan ajajamte yoo itti dalagde inshaa Allah addunyaa tanattis ni milkoyta. If you follow the commandments of Allah subhanahu wa ta'ala and obey what is mentioned in the glorious Quran and the Sahih hadith, inshallah you'll be successful in this world.